بقوله هركلا ماني كبر دب لامو هناتو يد لامو هناتو ما تكر حتى كمج ما تسجيسره ركو ما ركض oso ammo akkanatti boqqolloo kana olii fuunee wajjira poolisii si geessine meeqa akkasii murtaa'u beektaa? Meeqa akkasii murtaa'a? Yoo xiqqaate waggaa lamsi murtaa'a yoo xiqqaate. Amma achi lammata kan amma achi hatta? Dafi deemish. Dafi deem. Deema mallee. Deem. Zor dafi. Maa buddeena dhooytan jiraattu ati? Ganda kana keessa si arina ila saati as keessa si baafne irraa ganda kana keessa si agarre yoo atu barbaadde gandi biraa deematti mala sitti natu kana yuuna ofa baate embeena bakka boqqolo lafa kaayiti ilin boqqolo lafa kaayi mataa harka lama mataa kana qabadhu akkanatti gaad ol jet boqqolo lachuu lafa kaayi dageenyi fi kabajni ummata Itoophiyaa hundaaf isiniif mala kanaan wal qabatee dhimma harmee sarbamni mirga namoomaa irratti raawwate aadde Masarat Abdurazaq Araddoo kan jedhamtu asuma aanaa dalloo mannaa ganda cirrii keessatti yakki kun irratti raawwate yakki seeraan ala to'atamuu fi sarbama mirga namoomaa qaama poolisii koominitii ganda cirrii aanaa dalloo mannaa miseensa ganda koominitii ganda cirrii kan ta'anii obbo Muzayyaan kan jedhamaniin kan irratti raawwatame waan ta'eef kanaan wal qabatee hawaasni Itoophiyaa kan biyya keessaa fi biyya alaa jiru hundiyyuu karaa miidiyaatiin sababa mirga namoomaa harmee keenyatti raawwate kana balaaleffachuudhaan tattaaffii fi carraaqqii qaama kanas eeruu kana nuun ga'u keessanii kan dinqisiifatamuudha. Kuni qaamni kamii seeraa gadi waan taateef qaamni seeraa wal ta'e kan hin jirre taachuu gamanumaan waajjirri abbaa alangaa aanaa dalloo mannaa kallattimaan isinii ibsuu yaala. Kanaan wal qabatee shakkamaan gocha kana raawwate yeroo ammaa kana to'atamee to'annoo waajjira poolisii aanaa dalloo mannaa irratti kan argamu. Nutis galmee shakkamaa kanaa eeruu fi wantoota barbaachisan hunda qindeessinee hanga adabbii isaa fi fakkaattota isaa barsiisu mirga namoomaa fi sarbama mirga kamuu tiksuun gahee keenya waan ta'eef kanaaf cimsinee isin galateeffannaa kana dammoo cimsinee akka adabbiif dhiyeessinee murtii isaa fi fakkaattota isaa barsiisan kenninu abdii qabna. Gamanumaan waajjirri abbaa alangaa aanaa dalloo mannaa hordoftoota yookaan fayyadamtoota miidiyaa yookaan hawaasa bal'aa Itoophiyaa fi kan biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hundaaf carraaqqii fi tattaaffii sarbama mirga namoomaa kanarratti isin taasiftaniif galata guddatti isiniif mala. Waajjirri abbaa alangaa aanaa dalloo mannaa haqa harmee kana haqaan hojjetee kan mirkaneessu taachuu gamanumaan waadaa isinii seenna. Galatoomaa horaa bulaa. Hello. Oh, akkam jirtu? Jirtani? Naguma. Balaa. Alex Taayeen jedhama. Kada miidiyaa hawaasaa kanaan gaaffii tokko harmee keenya tokko miseensi poolisii wayii sarbiinsa mirga namummaa irratti raawwataa ture. Isa kana harmee keenya tokko boqqolloo hatte jedhee waan seerri ajajatu mana murtiitti hin dhiyeessin aangoo isaatiin gochaa ture. Sanaaf seera jala akka dhiyaatu iyyata dhiyeeffachaa ture karaa miidiyaa hawaasaatiin. Amma yeroo dhageenyu to'atameera waan jedhu bilbila abbaa alangaati dhanina erganii dhugaadha. Dhugaadha amma to'annoo waajjira poolisii aanaa dalloo mannaa jala jira. Ayyee. Yeroo itti qindaa'ee galmeen yeroo gabaabaa keessatti itti banamee faraarra. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa. Nuti poolisiin Oromiyaa wabii uummataati wabii nageenyaatti beeknaa. Namni tokko yakka yoo hojjate akkuma isin beektanii yakka sanaaf mana murtiitti dhiyaatee waan seerritti murteessuun adabama malee wanta akkasii waan godhamu miti. Maqaa poolisootaas maqaa qaama nageenyaas hin balleessu waan ta'eef isin nutis namoota akkasumataaf quuqamanuu qabna jenneeti kan nuti iyyataa turre miidiyaadhaan kan nu iyyaa jirru. Galatoomaa ulfaadhaa. Suuraa fi wanta garaagaraa isin erguu dandeenya barbaachisaa taanaan. Ayyee waatsaappiidhaan naa ergaa ragaa uummanni ragaa barbaada akka to'atame waan ta'eef to'atamuusaa waatsaappii ni qabdanii kanaan.
WhatsApp illee ni jira wanta jiru hunda yaada gabaabaa waliin abbaadangaa aanaa dalloo mannaati. Isinis karaa miidiyaa keessanii ibsa baasaa sagalee hawaasa keenyaa dhageenyee komii isaanii arginee gochi raawwatame kun dogoggora akka ta'e hubannee namicha kana seeraan to'anneerra kan jedhu isinis miidiyaa keessaniin ibsa baasaa isiniifis galataa uummanni illee isin galateeffata borus akka kanaa akkan hojjetu. Suuraa nu fuudhe Alex. Ayyee suuraa WhatsAppiidhaan na ergaa ammuma galatooma ulfaadhaa baay'ee sin jaalanna sin kabanya. Alex suuraa nu bidi kottu deemi suuraa nu bidi kottu suuraa bidi kottu dho. Bira keenya bannaa taasisa keenya. Wayidee. An jireenya koo kadhaa gammadee. Hin dandeenya bakka. Jireenya koo kadhaa gammadee hin beeku. Dhugaa hin dhugaatiin hin jedha. Dhugaa lafaan hin gahan. Imimmaan keessa lafa muudee bara. Namni namummaa qabu miidhama akkasii argee hin callisu. Galatooma warri dalloomannaa galatooma. Baalee. Jadi barkaate. Galatooma. Abdii fi wanni nuti turree fi Ustaadii Ibsaatti bilbilee asosiifneerraa waan qulqulleeffachuu qabnu tokkotu jira isa qofa biro malee wanti hunduu dhumeera. Akkas inni dabalataa immoo waa'ee nageenya mucaa sana isa biraa waan arge dubbattanii hundinuu qalbii keessa qabaachuu qaba garuu mucaan kun haadha qaba waan ta'eef gatii kaffaluu qaba. Hidhamus ta'u waan dhufu qopheessuu qaba bakka onnee guutuudhaan jechuudha namni inni jiru kun immoo hundi isaatu mucichas quba qabaachuu qaba fuulduratti gatamuu hin qabu as keessatti argame isaafis hordoffii taasisaa garuu gatiin inni gaarummaaf kaffale kuni booda isaa bu'aa guddaa ta'uu danda'a. Ammeenya miti waa digumsa wayin dubbatu waan gaarii waan ta'eef rabbi gatii isaatiif isaa kaffaluu waan danda'uuf inni gatii kaffalu qopheessuu qaban sodaachisina akkas taatan jennaa ta'u. Kan guyyaa lama guyyaa sadii namni dhamuun jiru gatii kanfaluu qaba jennee namoota baay'ee lubbuu isaanii dhabnee gatii kanfaluu qaba jennee namoota baay'ee qaamni isaanii akalaat godoloo ta'ee hadda mana keessatti deebi'anii xiyyiitiin garaa keessatti haftee jiran hedduutu jira kan maatiin wajjin rakkataa jiru sii galee gatii kanfaluu qaba jennee kan qaamni isaa turchi ta'ee hafee jira no gatii kanfaluu qaba osoo hin taane of eeggannoo godhuu qaba waan biyyi keenya jiru waan seera biyya keenya jiru hundi kennaa ni beenna waan ta'eef gatii kanfaluu argaan gayoomi gatii kanfala namni kenna akkamitti gatii kanfala. Wanna hubachuu qabdu kun ibsuun gargar innati jedhaa jirtu kun gargaarsa namni maalii kana gootee wannati gatii nan jedhee wanna sadarkaa kana ga'u hin jiru sadarkaa amma jette kana maaliif waan asiin duramee jaarsa deengadda akkasitti ayyaalaan karaa gubbaa itti yaatee fuula keessa cafattee tumte kabaalee san ijoollee viidiyoo isa waraabanii gallakkisan maaltu hidhuu gahe maaltu dorsisuu gahe jettee yaaddaati. Gallakkifamaniiru sunneen warra tarkaanfii fudhate malee okay gara sagantaatti darbaati bakka kanuma jira. Oddee guutuun garuu bira dhaabbachuu danda'uudha qabna akkaawuntiidha barbaachisaadha akkaawuntii nuuf fidaa achiin bubbutinaa jechuu barbaadeetan galatoomaa xumureera. Ustaaz Ahmad yoo dhufan naa galchaa sheeriin dhaabinaa gaa'eessa. Warree fi kennaan kaasirratti haati keenya kun yoo baale keessa lafa qonnaa qabeenya didiqqaa yoo hin qabaanne yoo jireenyumaaf jiruma fooyyeffachuudhaaf ganda san ka deeman taate manni yoo ijaarameef bakka dhaloota isaaniititti illee yoo filatan filmaata isaanii irratti goone bakka san irraa nageenya isaaniitiif illee siisuun yoo barbaachisaa akka ta'u taate fedhii haadha kennaa kana gaafanne lafa dhaloota isaaniititti manni akka ijaaramuuf kanallee gaafadha yoo lafa qonnaa qabeenya didiqqoo loon bakka san hin qabaanne qabeenya kana dhiisii deemi jechuun hin danda'amu yoo homa tokkoyyuu kan qabaanne taate ammoo nageenya haadha kennaatiif illee ganda dhalootaa bakka maatiin isii dhiyaatutti achitti yoo lafti kennameef manni ijaarameef maal jettan waan kanarratti illee marii godha. Mee birrii naa onnoo jedhamu dura mee mallaqnummaan kun akkaawuntiin kun rabbi godhee sirraa hayitiin walitti buutee haa onnoo jejjettu namni keenya hadha jiru kun boru hin jiru haasofni hadha jiru kun boru hin jiru. Nammaa fi rimaatti funyoon foonu kurupheen foona taatu jedha Oromoon. Dura akkaawuntiin irratti gargaaramu haa dhufu sana booda fedhii haadhaa erga birriin argame booda lafuma qullaatti amma gaafii yoo itti babbaayifnes hin ta'u qilleensa irra jechuudha. Haadha kanas gaafiidhaan hin dararinaa kana caala bakka rakkoon irra ga'e ifaadha.
hanga danda'ametti akkaawuntii akkaawuntiin akka banamuufii fi naashinaal ID sana haa galmaanu. Ammoo yeroo kanatti naannoo isiin himattus bakki dhalootaas naannoo jiraachuudhaaf illee akka kana wanti miti jechuun haalli nageenyaas maal kunis isa kana dhiisaa meemmaaf. Qarshiin argamu eessayyuu hin jiraatti. Qarshii guddaa argan nama Finfinneedhaayyuu bittuuf. So mee wanti gargaaramu argamu akkaataan itti gargaaramu haa mijatu. Ammaaf gaafii ittiin baay'isnu. Armee keenya nuti ijoollee keeti si wajjin jirra. Akkaawuntii barbaaduun keenya nama dubbataara. Akkaawuntii barbaachi keenya milkaa'ee Abdii Geetaachoo Abbabee Caalii amma akkaawuntii fide isinii maxxansaa kan Ustaazii Ibsaa Hasanii isheen godhaa waan dandeenyu Alex birii 100 taati. Hundi keenya akka jechuun dhaamsa dhaama sheer gaamnu Ibsaa Hasan jedhee dhufu. Yaa inni dabalataa yaada Alex irratti Alex waa sirrii jettee ammatti gaaffii Armee kana gaafatamu tokko hin jiru waan ijaan argine malee interviiyuun isaanii hin barbaachisu. Kallattumaan gara gargaarsaa malee maal sii wayyaa as sii wayyaa kana sii wayyaan boodan ammatti murteessaan bakka waan xiqqaa kanaaf akkana godhe miti waan tarii jireenya isaanii ittiin jijjiiran sun sababa ta'e jireenya jijjiiruu danda'u irratti fuulleffachuu malee akkam taate akkana taate inshaallah booda oo fedhe Finfinnee miti Dubaayii binna obriin argame sun rakkoon qabu ammatti Ustaaz Ahmadi Naqachaa waa tokko asirratti wanta sii guutu tokke Rabbi yeroo wayi kutateyi waa godha Rabbi Ustaaz Ahmadi Naqachaa Rabbi yeroo wayi kutateyi waa godha Rabbi gaafa sii ta'uu jedhe yookaa siif duulchisa yookaa sitti duulchisa yookaa ammoo si galee akkuma kana si godha Rabbi jechuudha. Rabbi wayiif waa fida sagalee haadha kanaa sagalee miskiina kanaa si gaha jedhee Rabbi kadhannaa si irraa fudhatee isini galee kana godhe. Birriin argamee fi gaafa walitti qabame Ustaaz Ibsaan mana bitaan jiran Ustaaz Ibsaan mana ijaarsaan jiran birruma kashii Feesbuukii Tiktookiidhaan nutti himanii nus bilbilee gaafannee yoo barbaadde fudhattee shawaatti galtu yoo barbaadde fudhattee bakka barbaaddetti dhattee waan isii ga'u hojjetattu jedhaan akka kootitti. Birrii ammallee saani koo dhaltee harreen koo naa dhaltee sana booddee yeroo ilmoon si guddate irra taa'ee mana haadha kootii dhaqee waan jedhu wayii seenaa wayii jira. Sini galee rimaatti ammallee kana rimaatti fi nyoo fo'aa jira. Kana birrumta argamee moo amma akkaataa jireenya wallaaltee rakkatte malee si. Amma haati yookiin dubartiin akkaataa jireenya wallaaltee amma. Innis birriisi akkana goonee fi akkasana goonee yoo akkaataa jireenyaa caalayyuu torbee tokko nafsiyyaan si amma eegasii hin jiraanne haara galfatee jiraate jennaan bar laal wanni biraa oofe jechuuf nafsiyyaan waa hunda jala guutee torbee tokko jiraatee jireenya eegasii hin argine jireenya haaraa wayii yoo jiraatte waan guddaa tokko sii galee. Mee amma akkaawuntiin sun dhufutti waan ariifachiisaa wayii mari'annu Mubaarik waa mijeessinu. Eeyyee Alex ati waa tokkoon sitti dhaame kaaga chaalenjii feesbuukii sheer sii goona birrii amma akkati maxxanseen birrii ana jala sii kaa jalqaba sii galee chaalenjii eegaltaa gara hundaan jechuudha. Waan mari'annu wanti mari'annu emerjensii waan jedhamu jira haati kun yoo wana nyaatanii nyaachuu beelaa jiraatanii garaa duwwaa jiraatanii wanti beennu hin jiru namoonni muraasni asirraa wal beektanu namni gargaaruu dandeessanu. Karaa nama ishee bira jiru qarshii murteessa fakkeenyaaf 10,000 haa ta'u 20,000 haa ta'u ergamee fi waan isaan uffatan yeroodhaaf waan isaan uffata isaanii ittiin jijjiirratan waan isaan irra nyaatan inni sun waan isa dhaabbataadha. Waan ammatti qaqqabamuu fi qabu arruma waan nyaatanii bulan fudhatanii kan galan amma gaa qarshiin asitti walitti qabamu Ustaaz Ibsaa biratti walitti qabamu harka isaanii galuu hin danda'u. Nama achi jiru fi akkaawuntii isaa bira amma mootora fudhatee yaanni kee dhibbatti dabalatti fudhatama qabaateera mucaanii amma mootora fudhatee si galee isaanillee fudhatee ijoollee illee fudhatee makiinaan hin jiru obboleessa koo naannoo kee. Jiraan jira motoraan haga bakka makiinaa motora jira. Ijoollee wajjin gara mana uffataa geessuu dandeessaa uffata guutuu jira ijaara baafne. Kai fuudhiiti nu gargaarsa jammarraa. Bakka kana kan godhamuu qabu. Kai fuudhiiti motoraan gara neetworkiitti illee achi bahi
Mana uffataa geetti gabiiti. Qabxii mubee waan nyaataatu. Waan nyaataa. Nyaatas. Qoy tasgabbaa'e mubee. Ammatti wanti barbaachisu namaaf waa sadii barbaachisa. Nyaata, uffata, bakka jireenyaati. Bakka jireenyaa mana kiraan qaba erga jedhaniiti firaashii isaan irra ciisan, ansoolaa isaanii, waan isaan uffatan irraa jijjiiramee yeroodhaaf. Ijoollee isaaniitiif uffanni jijjiiramee isaan irraallee uffanni jijjiiramee waan nyaatan fudhatanii agalan. Kanuma ammaaf yeroodhaaf jechuudha. Alex wanti atis nama galchi atis nama chaaritii galchaa warri morreetara nuu ganni bannaati yookaan mubee. Alex taayee wanti kana hundaa dursu jira garuu of eeggannoo jara kanaa foto godhame baay'ee gaariidha. Ammallee miidiyaa hunduun fayyadama namni kunis argaa jira waan ta'eefi bakka itti socho'aa jiru bakka deemaa jiru osoo hin beeksisii yoo socho'e gaariidha. Wanta biraa fakkeessanii jara kan ammallee hidhaatti gashuu danda'u siigalee nama kanallee mucaa kanallee miidhuu danda'u wanta amma jiru beektu hundi keessan siigalee kanaaf of eeggannoonni kun ni dursa jedhee yaada kun akkuma ta'e yaada kee kana itti guutuu barbaade amma hutuu sochoosuu dhiisanii gargaarsatti darba dhugaa hidhaa guliin gochuu danda'a wanti kun biyya keenya kallattumaan utuu gargaarsatti darbame amma bakka sochoosuu dhiibne waan nu mudatu hin beeknu waan ta'eef dhugaa hidhaa sitti kennan anjara sochoosuun dirqaman jenne garuu ammatti uffata faarraa jijjiire namnis dhaqee bituu danda'a. Wanta akkasii gaariidha garuu jara yoo sochooftani tarii wanti nu mudatu hin beekamu waan ta'eef bakkuma kana tursiiftanii obsuu danda'a oo beela ta'eesi uffata ta'eesi bultuma ta'e namni waan guyyaa tokko obsuu numa danda'a Alex maaliif beektaa agulee akka hin taane waan nu mudatu hin beeknu waan biyya keenyaa waan ta'eef kennaa yaada kanatti yaadee jedhe beektaa yaadattiin sirriidha jechuu barbaadetan amma garuu Abdii Geetaachoo Mubaarikii akkaawuntiitti isaa nuuf fida saffisa akkaawuntii sana fiduu irratti ariifadhaa asii sana qofa irratti jechuudha. Ustaz Rayyaan walcha isin jala gabuwani. Meet Ustaz Rayyaan. Gadda ilaali nan galchaa. akkam jirtu nagaa keessanii Alex Mubarak hundumti keessanoo. Jirtaa tashee nagumaa fayyumaa welcome. Akkam jirtu nagaadha harmee akkam jirtu nagaa keessanii. Isaan nu ilaalaa jiru miti isaan. Isa dhugaa baay'ee akkasitti warri harmee kana fiddan baay'ee galatoomaa. Isa dhugaa ani baay'ee nama baay'ee na gaafachaa ture anillee viidiyoo sana ergaan argeetii nagaa argachuu hin dandeenye. Baay'ee keessi koo baay'ee na jeeqamee ture namoonni baay'een illee hin gargaarraa jedhanii na dubbisaa turanii. Kanaafuu harmee kana arguu kootti baay'ee gammadeera isa dhugaa. Warri harmee kana barbaadanii fiddanii hundumti keessaniyyuu warri asirra jirtanii mubeen faasii ijoolleen waan kana irratti hirmaattan baay'ee galatoomaa. Akkaawuntii isaanii yeroo argannu nuyis waan dandeenyu hin gargaarraa namoonni baay'een illee naa barreessanii rogatii akkaawuntii isaanii erginee fi namoonni akka gargaaran goona. Ulfaadhaa harmee keenya baay'ee sin jaallannaa rakkinni waan baay'ee nama godha rakkinni isin hubanna nuni isin haadha cimoodha bor immoo rakkina guyyaa har'aa dabarsitanii waaqayyoo carraa kanaan immoo waaqayyoo isin yaadatee ofirra darbitanii yeroo isin nama gargaartan waaqayyoo isin fida gatii ta'ee fi baay'ee isin jaallannaa isin haadha keenyadha. Isa dhugaani baay'ee wanti natti dhaga'ame tokko jira viidiyoo harmee kanaa gaafan argu. Ayyee galatoomaa rabbii. Ayyee jabaadhaa isin duukaa jirraa isin gargaarraa waan isin rakkattan waan rakkattan nutti himadhaati. Isin gargaarraa waan isiniif gochuu dandeenyu hundumaayyuu isinii goonaa namoota asirra jiran baay'een isaanii namoota yaada qajeeloo qabanidha namoota gara laafeeyyiidha. Namoota yeroo garaagaraatti namaaf hirmatanidha waan. Ustaz Raayyaadha miti Ustaz Raayyaan erga yoo miti lakkoofsa barreeffatan. Ayyee galatoomaa. Kana jechuun barbaada Aleexoo koo mubee hundumti keessaniyyuu baay'ee galatoomaa dhugaa fiduu keessanii fi akkaawuntii gaafa argannu immoo hin gargaarsisna nuunis gama keenyaanii galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Teengiyu tashee galatoomee ulfaadhu isinis warraa imimmaan haadholii qoorsuudhaan rakkataa gargaaruudhaan namni hundi isin beekuudhaan ulfaadhu wagana gaannuuf ta'e gaafa akkaawuntiin nufu sheeriin sii godha. Tole baay'ee galatoomaa ulfaadhaa hundumti keessaniyyuu. Ustaaz nagaa isin gaafadheera.
Jirta tashi akam. Galata waaqayyo jira isaa galatoo. Bareeda maashaallah sitti dubbataa jira yooni callise hawaasuma duukaan gadi qabee deebise akkuma warra komentii takka taasaa keeddaan hin kunne fedhe. Amma daandiirra jira lamjataa keessan jiru armee kana argennaani baay'ee gammadee as gore bakka yeroo waan gootan hundumaa irratti iyyuu jira deebi'ee nan dhufa baay'ee galatooma. Ayyee okay amma dabareen ankoodha fakkaata akkasii miti moo nama biraadha. Dubbadhaa keessanii. Ayyee awwalan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtu fayyaa keessanii nagaadha buleewwan kiyya qaalii. Ani gaafiin isaan gaafadhu hin qabu armee kana wanti gabaabaa wanti hin jedhu akka kiyyatti